Dhibeen sammuu yoom takkaa si qabdee mi deem ganaadha dhibeen sammuutii fi taa miilaatii fi tajjibaa hundis qabu teessi. Jaartiin xiyya tabalaati ammallee yoo hin taane jijjiirnaan jedhe. Hadaraa akka itti naa jajjabeessan naa godhu. Tole obboleessa kiyya waan takka rakkoon hin jiru. Hin turinaa. Yaa abbaa mana kiyyaa wanni bishaan kana qofa agarsiisu dhufteef maali bishaan manaas numa jira. Kanuma qofa agarsiisuus na fitte. Siin gallee ana. Rabbiin kun nu kennee jira. Alhamdulillah jechuun wallaalte malee waan namni ta'aaru waan hin beekneef akkas taate garuu qabeenya kanatti osoo an du'e osoo ati duute nama itti hafu nama nu dhaalu qabaachuu qabna. Kanaafuu yaa jaartii tiyya ati maaliif ilmoo takka lee taatu lamallee siin hin jedhu takkallee taatu maaliif hin deenne. Ati sadii sana dhaqqaruu deemta akka intala sanitti. Olloo intalti tan. Tani amma biraa dhufe hoo? Maaltu na gahe anis anu ka jireenya kiyyaa Walitti haasu. himtanii? Ohoo walitti himtanii ani sii beeka. Isinis ilmoon qabeenyaa ilmoo waan dallee numa itti. Ilmoo irraa maraattanii isin. La ilmoo irraa hin maraanne hin gaya watakka rakkoon hin jiru. Yoo dawullee hin barbaadu jette opereeshinii si deessisna. Hadaraa waaqaa ilmoo takkallee taatu. Ilmoo. Yaadinu. Ilmoo hanqa ofirraa bashannannee jireenya keenya jiraannee ifirraa hanqa amata 8 9 ifirraa achi wanteennu akkamitti. Waggaa torba bara aniifatti waggaa torba waliin jirraati waggaa torba kana kan bashannanii waggaa hafe kamiin bashannan? Waggaa 10 gunnoo iyyuu. Allahu Allahu akbar. 10 booda ni ta'a. Haa? 10 booda ni ta'a. Irraas nyaattee dhuftee meelarraa? Irraas nyaattee dhuftee mi? Nyaadhee dhufe waan takkaan barbaachisu. Qara mana kana nyaadhee beeka ani iraata alumaa nyaannaa. Alumaa Si nyaadha. waliin hin nyaanne malee alumaa nyaadhee dhufe. Anis nyaadhee sin dhufe ni gabbali. Amata amata 8 ittiin 7 ittiin 3 noofe 3 booda. Inshallah ni deemna ilmoo rabbi jedhu. Lakki akkanan ta'in ijaartiiti. Maal haa godhu ree? Akka deettu. Gizee daallaa garaan namarra guddataa, harmi namarra guddataa, harmi namarraa jigaa maal taateeti? Qaamni kun hundi nama coraan nama lallaaffata gizee ilmoo dhalan. Maal rakkoo qaba ree? Akkami rakkoo hin qabne fuulli kun hundi namarra gurraachoma ilmoon qaacira nama bulchiti ijji tun jalli nu gurraachomti ani tun ganaa waa meeqa waa meeqa waa meeqa eeggadda akkamitti harmi kiyya akka jigu feetaati osoo ni fi ilmoo ilmoo itti amma sa'a tanaan jireenya kiyya hin dabarsine ganaan dhiyaaddu. Ka waggaa torbaa kana quuftee akka ajaa'ibaatitti jiraataartu nagahee hin jenne ganaa waggaa 2 moo 3 ati jettu kana nagahee jetta. Waggaa 3 booda nagaheen hin caabsin inshallah waggaa 3 booda akiit nagaheen hin caabu nagaheen buleemu gutaamsa quuftee hoottu. Yaa Rabbi mee maaluma ta'a? Mee maaluma ta'a? Ni quuftee qabeenya kanatti xiqqoomallee itti yaadu xiqqoomallee qabeenyi kun boru maal ta'a? Eenyutu dhaaluu hedaa? Jechuun qabdu dirqama gaafa nu duune boollaa kaasaniiti ilmoo akka argannu barbaaddi. Yaa Rabbi jaartii tiyya tana qalbii baate galchiif kanuma si gaafadha. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ma akkam turte san? Homaa finne warra daa'imatti kennite malee. Maal daa'ima kenname homaa kenname maal daa'ima? Maal itti kenneef waan bitatee dhufee chokoleetii nyaachuutti hin jiru. Itti kenneef itti kenneef. Binnee daa'ima. Anumaan finneef warri ollaa kun itti kennuu ni oola. Warri ollaa maa miika kan ta'e itti fidee dhufee. Warri ijoollee. Isii wajji taa'ee asii haasa'u jira luka maqaan isii hin dalatu kan baratu jaara kana. Itti boo'eetuma itti kennan malee waan ittiin kennine kana namni telefoona abbaa kanaatu naan jedhee. Hin gurgurree telefoon? Namnummaan abbaa kanaa jedhee yaala takka illee naa kenne hin jiru. Qarshii takka. Qarshii takka. Qarshii takka namni naa kenne hin jiru silaa ofumaa baasee waluma keeka isaallee dandeettu dheetti durumaa. Bakka biraa dhaqii bakka biraa laalii gurguru kawaa jechuudha qofa. Deddeemii ilaalu kawaa rabbisiif fidee qabdu. Maali baaba? Maal taate? Harka kanatti si maxxansaa ta'a. Duuba furmaanni maali akkam goonaree daa'ima kana? Furmaanni isaa. Kalaas adii. Maal goona? Sirraa kaasaa? Bari gaallitti eenyu mustariyaa wajjin bara namichi wajjin bara nisan kan mustariyaan beekani? Ijaarsi tujjaara. Ol beektanii yoo jaarsiin Isiisan dhufeen bira oolte beektee anuu osoo sitti haasa'u na biraa gabbee mucaan nama kennee hojii waan kana hundi bitee dhufe. Maallaqa naa kennite akka akkasitti onnechaa isiin natti hin deemtan maallaqa qaban barbaadu dheen gabbaatee na haasa'u deemtu silaa ceemani keessa inni ajaa'ibtee akkana harkaas narratti goote. Akkasitti dhiisee hin fedhuu maallaqa qabadhee akkatti boorsaa bantee kana waa si kenna mucaa shurraan naa bitatu maallaqa. Maal diddire? Isaan bara hiyyummaa keenya kana bara warri tujjaaraa kun akka waan nuti namaa gartaane goomuma sii dabarti gaa. Rabbiin maaliif akkanatti si hiyyoomse? Naan jettee waan adda addaa kana naan jettee beekte saniif ani man jeetu na jaara. Eessa gattaa gattaa hin jennaanuu eessa ta'a? Bakki irra gattaa hin jiru silaa gattaa hidhamaa jiran dur jirti baf gattaa hidhaa jettee itti akkasii harakaa kana irratti goote. Ani deemtee narraa haasa'u irra natti haaftu ijji mamti yaan jiraachuu na wayya jedhee harkatti itti deemaan laqa isii. Eessa bar silaa dhuguma akkas harkatti dullee gaarii magootee garuu ammoo mala biraan qabnu yoo dalagee kafalee illee akkuma liqaatti dhaqee irraa fuudhu malee akkuma liqaatti dhaqnee irraa fuudhnee dalagee kafalaa fi waan dhaqneetuma gaafanna. Abbaan isii sun bar abbaan mana isii sun nama kabajamaadha xiqqoo isiitu akka tokko afaan babbate malee. Lakki amma isiin daboo akkasiin itti dhuftee asitti harakaa irratti godhatin agarree itti dhiisi. Intalli duraa wajjin barannee wal qixa turre sanitti irratti tujjaara heerumnaan akkasuma irratti goggoote mana isiin dhaqon. Manni kan isiitii miti xiqqaatullee namaan dhiirmaa waamanii isiin bara akkuma wanni taate malee mucaan miskiinaa fayyaalessa wayiiti. Ammallee isa dhayina malee bara waa isitti hin dhayinu. Ammas natu itti dubbataatti kayyituma wajjin deemtee uffata. Anna kulleen barbaanne garuu usuma hamila jaamsuuf malee hayyee eega jetteefu. Baba, kottu. Inni kottu gabbaana. Kottu alatti sii maxxansa habi. Shufeertichuma akkam naa kaayesa. Shufeeruma yeroo fedhan fedhanitti naqxanne kana. Hiriyoonni qiyyaa mana eegu jiran. Daleetullee mana kana keessa hin jirtu. Hogguu takka daleedumaan barbaadaa oola. Hogguutu hogguutu hogguutu. Daleedummaan ta'e sun jirtu. Guyyaa lama daleennaa kutan guyyaa lama daleennaa kutan. Dalagaa yaa'anii bar nama dalagaatiin miti. Shufeertichuma sanii eega mana sandaqeeti. Inni maal telefoona kaasne isaa? Daleedummaan mana kana hogguu takka narraa tolchitullee hin jirtu. Daleeduun zamanaa hundinuu daleeduu dhiiruma barbaada dhuftu. Habbuun manaa nama jala barbaada laallachuu dhufan. Sa'aan na kuttee amma ijoolleen na eegdee. Yaa Rabbi na fiti. Alo, salaam alaikum. Salaam alaikum. Akkan. Akkan. Nagaan. Ayya. Maali nagee maami? Lakki naguma jaarsi kee eessa dhaqe? Maali maal raafite jaarsi maaliif gaafattoo? Lakki naguma barbaade. Maali jaarsi kiyya eessa beekta garooti? Naa hojii hiriya afaan jinkaa yaaboo. Atillee akkuma haadha mana keetti filmoo jettee walaa kufoota illee jira. Nama akka keetti saayiboo eegalee. A'uudhu billaahi mina sheexaani rajiim yaa Rabbi maqaa nu balleessee gurguranii. Ammas yoo ijoollee saayiboo immoo maaliif gaafatta? Naa ibsi waan gaafatteef. Akka namaatti saayibummaa qabna akka qabeenyaatti saayibummaa dhabne malee. Ati jaarsa kiyya abbaa qabeenyaa ta'uu ni beektaa miree qabeenyaa nu gargar taane malee karaa kaanii walitti saayiboo jette. Akkasiimi? Dubaati soofaa bareedaa Doolaara kuma meeqaan bitame kanarra taa'uun qaanfattu lafa tana taa'isee eeguu qabdaa bara abbaa mana kiyyaa yoo kabajaa isaa qabaatte nama kabajaa qabu sadarkaa sirra qabu lafa taa'isee edda malee kursii fi takka ammoo majlisa inni itti lafee bite dhedheeraa babbareedaa kuma meeqaa kanarra taa'isee eeguu qabda lafa san bu'aa taa'ame. Isaan qixxaatuuf immoo maali uuma inni irra taa'u majlisuma isaarra akkamitti teessa dhuftee yoo teesse takka ammoo ulaa sana yoo teesse irra sii bareedaa qaba. Akkamitti majlisa irra teessee ilma abbaa mana keetii akka waan walis saayiba takka ammoo kaampaanii keessa hojii hojjettanii maali yeroo malee kanaa kun miskiinni hanqafeen bira kuduraan. Waa'ee ilmoo teessan maddaa takka ol fiiti takka gad fiiti takka achi fiiti takka as fiiti maali qofoo takkitti silaa duraan takkittuma san gabaasan maa ofirraa baasan qaaya bu'aa lafa taa'aree maali gisee lafa taa'e isin hin ta'an qaaya bu'aa gabbu'ii lafa. Qofoo hin qabne hudduu isaa udaanuu hin qabdu kana gabbu'ii lafa taa'e. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan? Nagaa. Nagumaami. Fayyaartu. Nagaa akkam kabajamtu jaalatamtu jaartiti. Maal lafa teettan? Isa taarree Asirra haa taane. Maal asirraa godhan? Manni kan rabbiiti. Maal taate? Laa waliin lolee. Kaaya asirra taa'e. Hojjetu waliin lolee. Wayitu isaanii galchuu alsii fakkaattilaa dhukkee fi hosa Amma dubbii takka sirraa. Kaaya asirra taa'e mucayyoo. Laa homaa rakkoo inni deemsaa jiru karaa. Kootu taa'e asirra sin jedhaa jira. Ol bahi taa'e. Taa'e asirra. Asirra taa'e qofa. Mee maal? Yoo namummaa maal taate jaartiiti? Bar jaartiin tiyya isiniin taphataarti malee taphaaf as ta'a isiniin jette malee Taphatti dhugaan hin ta'a. jiru. Dhugaan isiniin hin jettu akkana taphaaf isiniin hin jettu. Isin yeroo baay'ee ni taphatti. Nama tapha isin beekne akkas taate malee ni ta'umaaf as ta'a isiniin jettee isin teettan. Akkam nagumaame abboo? Nagama nagama. Hojii qabda moo akkami? Ee bar hojii amma maayii kana seenuu fi barbaadee gana seenuu. Maal barbaadda na bira hin seentu? Hojii meeqa meeqatu nama isin nu dalagu dhabnee? Barnoota takka baratee hin beeku walaale. Laa bar barnoota Nu barsiisna garuu taate makiinaa barsiisna. Konkolaataa keenya nu haa qabu. Nu barsiisa. Ee na barsiisa. Naan sirri dalaga. Na barsiisu san koo dhabe malee durumaa ni dalaga. Maal dura mana keenya dhuftaniyyuu maaltu isin fide? Barbirri wayii waan mana kiraalee nu gaafatanii akkana xiqqoo aguma dalagadhee isinii kafalu jedhee. Waan beeke duraan akka isaan liqii Liqama barbaadu. wayiiti jechuun guyyaa gabaabduu kana keessatti hojii wayiillee barbaadee deebisa. Liqiin kan nuti nama galchuu hin dandeenye nama galchuu hin dandeenye. Dhiisi kaa jaartii. Ni taphatti jaartii tiyya ni taphatti. Rakkoo maaltu jira? Maal daladdee naa deebista? Birrii sii kenna akkanattu. Maal ullee rabbi kenneemi? Miskiinaa fi ruftee lagu jirta. Ni deebisa ni deebisa rakkoon kun illee waaqa namaan barbaada. Hin kan nuti nu liqii nama galchuu hin dandeenye liqii galchuu hin dandeenye. Rakkoon hin jiru isinii kenninaa jaartiin tiyyeen taphatti yeroo baay'ee. Hin taphadhu isaa. Inni taphatti isin yeroo baay'ee isin. Ilmoota isinillee gadi hin teessu laale gara oolma dhaabe. Laa bar soofaa akkanaa mana kana. Jaartiin tiyyeen taphatti abboorra laalini isin jedhaa bar. Daa'ima. Rakkoon hin jiru akkasii sii kenninaa maal? Bar daa'imni waan irratti taphatan itti fakkaatte soofaa akkana. Kun waan irratti taphatan mana kana xiqqaan keenee. Akkasii uummata akka rakkoon hin jiru yaaddayina. Waan jabduuleen barbaadu bara xiqquma. Tole. Ati akkana kennitu ni beeka bara inni akkatti arjatan ni beeka. Galatooma ulfaadhaa isin rabbiin sajaa keessan isin haa deebisu. Wamaa miti. Mee shaayii fi bunni yoo jira. Shaayii fi bunnaa miti shufeettichi dhufee deemuuf hin deemaani. Dhufee jira? Ee dhufee deeme duraanuu deemuuf hin miila jilbarra taa'u jira. Deeme. Tole tole tole. Akkasii kana mee illee hin deemna amma galatooma maraafu. Wamaa miti. Shan barbaaddanii? Akka jaallee ta'e shanumatti shan hin geetti. Laa sadii huruu geetti. Laa shanuma. Dalee booda dalagnee kabaluu dandeenyu baasuu akka. Oor oor ja'a $600. Naan deebisina daladdanii waan takka naan deebisina. Rabbiin naa kenne. Rabbiin zajaa si haa kafalu. Galatooma. Amiin amiin. Homaa miti deema ofirraa. Deema ofirraa. Galatooma. Galatooma. Homaa homaa rakkoon hin jiru deema. Rabbiin zajaa kee jannataa si haa deebisu. Amiin amiin. Kottu baaba. Yaa Rabbii kan kaan ol qabdee kaan qaqqabdee kaan itti kennitee kaan duroomsitee kaan hiyyoomsitee Rabbii qabeenya hagana ga'u nuu kennite galata keeti Rabbi. Yaa Rabbi galata keeti nurraan fudhatinati yaa Rabbi. Nageessi madaamni bootaan tun naaf hin taane abadan naaf hin taane. Madaama miskiinaa nama fidde saati maal taate? Mana nyaataa kun nama mana nyaataa miskiinaati. Jaartii xiyya baay'ee bira dabarsite dhugaa rabbi. Naa jijjiirattee beela si jijjiira rakkoon. Ati bootaa akkana kana keessa qabbana kana keessa akkatti hollatu jira. Akkana na yaadiste bakka bakka qabbantiin jirre bakka akka ibiddi irraa shishitamu bakka bakka jaalala jaalala maxxanuun beektutti nageessu bakka akkasii ka'e. Qabbana kana keessa na nyaachistee booda obboon hin nyaanne siin jee si haati si nyaachise lakki nyaachisee deemta qabbanaan nyaata moonaan nyaata beeku. Biraa nageessu. Ati bishaan akkana mana keenya keessa oosha keenya keessa nu dhaabisi hin jenne isa maal taate? Haa asii fiddeen agarsiista kan hin mana naa dhaabisi hin jiru. Bakkumatti nyaata nageessi mee qabbanti na fixxeen holladde. Kootu asii miti. Asiini. Asii yoo si geesse naan taane jetta kaaka biraa si geessa. Kun naan taane leen qabbana. Haa. Rabbi siiti yaa abbaa mana kiyyaa. Wanni bishaan kana qofa agarsiisu dhufteef maali bishaan manaas numa jira. Kanuma qofa agarsiisuus na fittee. Siin galle yaada. Wanni bar bishaan kana si garsiisaa jiruuf akka bishaan kanaa haa qulqullooftuun. Taliila taatee guyyaa takka niima rabbi sii kennetti alhamdulillah jettee ni fudhattaa laata jedheeti malee waan biraaf miti. Amma bishaanii fi bishaan na faarsuu fi meermaa na faarsuu dhiisi. Bakkaan nyaatarraa nyaata bakkaan bargaraarraa guutuu. Yalla wanta kana gatti bire jira waan kana amata meeqaan naaf xiyyeessa kadhachuu jira amata meeqa guutuu. Maal yerooti? Eessa kenna manni kennaa iyyuu iddoo daawwii ta'ee jira bara. Maal taate ati kennaa rabbii kan alhamdulillah jedhi siin jennaan Waan jechee. bareedaa kana amma torbaan kana keessa bittee mana haa waannaan ani hin beekne xiyyaa fite. Rabbummaan kee haa godhu mee amma waa si nyaachisee mana si galcha. Bishaan yoo taate mana jira qurxummii yoo taate bitee manatti si nyaachisa. Shaalii kanuma kana kanaan fadhalaa inni raanfate. Fooloo haa fadhu kunnaa. Biraan taa'u. Taa'ee kaa iddoo barbaadde. Naa kana hin jennu. Ola taa'e. Ana mammaan tokko na yaachisaa beektaa jaartii. Inni dhibee sammuu na ta'e maali ni beektaa? Dhibee sammuu qabdaa isaati. Amma kudhan guutuu hojiirraa ilaarraan tana maaliif dhibee sammuutiin qabattee naan himina? Yee maaltu sitti himina? Anuu si gaafataa jira. Wanni yeroo hunda sammuu kiyya kanatti dhukkuba ta'u maali jettee yaaddani? Ani hin beeku maali? Laal dhibeen kiyya guddaan yeroo chaaniyaan waan haarawaa baafte yeroo magaalaan keessa jiru kun hoteela gurguddaa hoteela gatiin isaa qaalii waan adda addaa kana ijaaran baay'ee dhukkuba sammuu natti. Hai ajaa'iba qabda mooti. Wanni babbareedduu wanni ija faayaa qalbii nuuraa gisee tolte wanni babbareedaa nama gammachiisti. Ati hogguu gadda si taate dhibee sammuudhaa gadda dhukkuba si ta'uun sanuu dhibee sammuu qabaachuu keetirraa. Ani yoo dhibee ta'an dhukkuba sammuu natti ta'u jiran maanta bakka amma taa'u jiru kanatti maali ni beektaa? Illee na dabalamuuf deemta. Tiyya sababa qabdii kan ta'e maali? Beetee naa himi dura. Tiyya maal akka ta'e sitti himuu sababa. Guyyaa hoteelli gaariin baname achi na geessi naan jettu. Guyyaa kunis baname achi na geessi naan jettu. An hojii kiyya dhiisee yeroo hundaa akka daa'imman dhalattee amma reef dhalattee olii gad si oofu si bashannansiisu waan ta'eef kanumaaf jecha dhibee sammuu natti ta'e malee waan biraa ta'e. Amma ati dhibee xiyyaan sii maal dhagee bareedaa kiyya yaa abbaa mana kiyyaa. As na fiddee fi shaayii dhugaa qabbana kana keessa kana garaa duwwaa na kaa'u kun dhibee sammuu guddoo natti ta'u taa'ee qoonqoo na fidi. Amma sii fidi. Hayya. Amma sii fidee. Dhibeen sammuu yoom takkaa si qabdee mi deem ganaadha dhibeen sammuutii fi miilaatii fi jilbaa hundi si qabu teessi.